Har'a mana koo isin agarsiisa. Yeroo hunda kan namaa isin agarsiisu hin taane kunoo cidiidha kuni. Ijoollee mana ijaaruun cimeera. Wallaahi mana duphaa isin cimeera. Kunoo laa cidii isin sun ilaa. Birii 100 si keessaan kun tokko 100. Yoo kunoo har'a cidii buusiseera. Mana kana ijaarsiisutti amma waraatti baasii hammamtu ba'e beektu. Wallaahi namantan. Yoo cidii ittiin duphuun duphaamudha kun. Eega duphaamee booda immoo shaakii galaa jechuudha. Jibsemii keessoonsa. Diizaayiniin isaa akka footoo asirratti arguu jirtan kana. Mana duphaasisuu qofti jechuudha. Gatiin harkaa 30,000 40,000. Nama ni boo wallaahi. Dur 2,000 3,000 duphaama. 30,000 40,000 galee amma. Yaa kuni cidiidha. Gambeellaa irraa dhufe jedhani. Cidii Gambeellaati. Manni guddaadha. Mana kana inshaallah yeroo dhiyootti immoo fu'aa jedhee ba'ee isan ni ba'e agartu. Mana kanatti amma yogonaatti meeqa ba'e beektu? Wallaahi birrii akka meeqa beektu? Hanga 220,000 wayitti ba'eera. Masaratii kana waan hundaa wajjin jechuudha. Akkasiidha kun cidiidha. Mana meeqaan duphaama warri jettan? Laala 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 wallaahi. Kun saalooniidha. Saalooniin isaa 6 fi 4. Kun keeshaa keessaa nammee ka'eedha. Mana duphaachuu barbaadan egaa. Kanumas booddee mana tahe jechuudha. Miiliyoona jedhamaa jira wallaahi. Yeroo ammaatti mana osoo danda'an ofuma ijaarrachuu keessa wayya. Amma fakkeenyaaf jechuudha too kun otoo bittaati jechuudha 700,000 600,000 wayi jedhama. Yoo garuu kanatti waan malee waanaatti wanti ba'e masaratii isaa waa hundaa wajjin 220,000 caallee jechuudha. Muka kana hunda mismaara qorqorroo boqa waan hundaa wajjin kun amma taraa boota cidiin tuulamee jiru kun manyeetaadha. Manyeetaa 4 fi 4ti. Kun bakka shaahoriiti. Tuubboon illee galeera. Bakka shaaworii asiin isii kanaan gad dhufame asitti shaaworiidha jechuudha. Hin cabenne. Asiin ammoo kilaasii tokko jira. Itti aansee achitti kilaasiin xiqqoo wayii kilaasii qodaan keessa kaa'amu. Manni kun mana 8 fi 9ti. Walumaa galatti egaa kilaasii meeqa qaba jettuu kilaasii 1, 2, 3, 4 qaba jechuudha. Saaloonii wajjin. Yaa saalooniitu waan irraa kutamuuti irraa kutamuu danda'a. Baay'ee guddaadha. Baay'ee baay'ee guddaadha saalooniin muka keessa jira. Baay'ee baay'ee guddaadha. Akkasii isiniin jedha yeroo dhiyootti immoo inshaallah inni faa jedhee bahe jedhe isiniin daawwachiisa. Yaa kun cidiidha. Cidii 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 cidii. Ayinooroo ayinooroo Itoophiyaa. Cidiin kun illee 100 gale. Daras dhume? Sinti garre? Eshi eshi tole bal kana fakkaata gaa kunoo. Halo, assalaam.